Bismillah, alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kee, akkam jirtu? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii? Baga nagaa jiraattanii. Ammas nagaan jiraadhaa isiniin jedha. Nagaa fi rahmanni Rabbii kadhuma hin qabne bakka isin jirtanitti isinirra haa jiraatu, isin waliinis haa jiraatu. Inshallah har'a waan addaa hojjechuudha. Warri natti mufatta yoo jiraattan dhiifama isiniin jedha jechuudha. Maaliif jennaan, waan hedduu na ajaa'ibe hojjechuudha jechuudha. Wanni hedduu na ajaa'ibes isinis ajaa'ibuu hin oolu. Bishaan safaruu jechuudha. Bishaan safartanii beektu? Nama ofii qabutu namaa safara miti. Ijoolleen Itoophiyaa kan social media irratti irra jirani bishaan warra Masriitii qicuu jirani. Qicanii kaanii irraa deebifachuu jiran jechuudha. Bishaan keenya jechuu jiranii, warri Masriillee bishaan keenya jedha. Haqatti bishaan kun kan eenyuuti? Subhaanallah. Hedduu nama ajaa'iban jechuudha. Haqatti bishaan kan Rabbiiti malee kan namaati miti aslan jechuudha. Inshaallah akkam godhanii? Kuni Masrii, Suudaanii, Itoophiyaa. Itoophiyaan Masriif asitti qicce isinii mul'ata jedhee yaada. Asitti qiccee kaate. Hayi, asumarra ammoo warra Suudaaniitii itti guutanii, Suudaanii eega itti guutanii ka'anii, kanaayyuu isinirraa deebifannaa jedhanii akka Itoophiyaa deebisan. Ati immooyyuu duwwaa jedhanii, yani bishaan ka isaaniitii irraa deebifatanii jechuudha. Haqiqatti bishaan kun ka eenyuuti kan jedhu inshaallah waliin dubbanna jechuudha. Haqiqatti bishaan kan Rabbiiti, akkuma dura jedhee, akkuma dura dubbadhetti jechuudha. Haqiqatti bishaan kan isaanii, ka warra Masriitis miti, kan Itoophiyaas miti, kan Suudaanis miti jechuudha. Bishaan kun haqiqatti kan Rabbiiti. Bishaan kun kan Rabbii ta'uu amantanii, bishaan Rabbii kana ammooyyuu namni addunyaa irra jiru hundinuu dhuguu ni danda'a. Namni addunyaa irra jiru hundinuu itti fayyadamuu ni danda'a yoo isaaniif ga'e. Garuu isin akka waan ofii ofii eenyu jettanii jirtanii jechuudha. Akka waan ofii lafa jalaa ol baaftanii jirtanii wayiititti yoo bishaan akkasitti safartan xiqqoo malee hin qaanfattanii? Keessattuu ijoolleen musliimaa, kan kaafiraa dhiisaa, ummanni duraa Rabbitti kafare. Kan musliimaa maaliif akkas gootan? Waan ajaa'ibe tokko jechuudha. Maaliif jecha jennaan jechuudha, bishaan kana Rabbitu samii illee kan buusu, Rabbi lafaallee kan baasu Rabbi jechuudha. Kanaafiyyuu kun waan keessan osoo hin taane milki keessanii miti. Kan warra Masriis miti, kan warra Itoophiyaas miti, kan Suudaanis miti jechuudha. Bishaan kun kan Rabbiiti. Bishaan Rabbii kana himmooyyuu isin bishaan kun bishaan Rabbii ta'uu amantanii akka hunda keessanuu wal ga'u gootanii hunda keessanii wal geessuu qabdan malee, social media irra baatanii kan Masrii itti qiccanii fi kan irraa deebifattanii kheer inshaallah. Wallahi hedduu nama ajaa'iba ishee. Mee haqiqatti bishaan kana akkamitti wal qixxeessuu dandeenya? Yani misaalii jedhe malee wal jarri kun wal qixxeessa jedheetii miti. Misaalitti Suudaaniifis yoo bishaan kun gimmaasha ta'e, Suudaaniifis gimmaasha, walakkaa walakkaa jechuudha, dhiifama, gimmaasha. Walakkaa walakkaa, Suudaaniifis walakkaa, Itoophiyaafis walakkaa, Masriifis walakkaa godhuu qabna jechuudha. Yoo haqiiqaa dhugaa dubbachuuf taane. Maaliif jennaaniin bishaan kun keenyaa miti, kan Rabbiiti. Akka Rabbi bishaan kana lafa jalaa baase amantanii, Rabbitti amantanii, bishaan Rabbii kanatti immoo alhamdulillah jettanii, san booda akkanatti walakka walakkaa isin ga'a. Walaa hedduu nama ajaa'ibdu. Aan wal isin qixxeessee jira kunoo hunda keessaniyyuu jechuudha. Masris, Suudaanis, shisma Itoophiyaas jechuudha. Akkanatti wal qixxeessaa. Wal caalchuun hin jiru. Kanaafiyyuu wanni jechuu barbaade kanuma. Viidiyoo akkanaas hojjedhee hin beeku, dhiifama. Maaliif jenna, hedduu waanuma na ajaa'ibeef jechuudha. Kana isiniin jechuu barbaade, dura bishaanirra wal fixuu osoo hin taane, Rabbii isa bishaan baase, bishaan lafa jalaa isiniif baase san Isa kophaa isaatti isa gabbaraa, kophaa isaatti isa waaqessaati. San booda immooyyuu bishaan isaatitti itti fayyadamuu, Rabbiin immooyyuu yeroo bishaan isaanitti fayyadamtan Rabbiin galata galchaa. Tokkoffaa ammoo warri asitti, wallaahi alaaziim jechuudha, namni baay'een warra biyya Arabaa keessa jiru, warra biyya adda addaa keessa jiru jechuudha. Bishaan biyya sanii safaru jirtan malee waan abbaa hin dhaxxanii abbaa hin safaru jirtan isinitti fakkaate. Ajaa'iba Rabbi. Kana jechuu barbaade, warri waan akkanaa dalagdanii gocha akkanaa irraa dhaabbadhaa. Keessattuu yoo obboleeyyan musliimaa kan shamaraa jechuudha, wanni warri akkana godhu jirtan. Waa tokko faayidaa isiniif hin qabu. Kenna jettan hin kijibdan immooyyuu. Kana isiniin jechuu barbaade har'a. Waan nama tokko yookaan immoo waan qaamni tokko kophaa isaatti uume keenya jettanii garuma ofii deebite. Warri Masriillee kenna jedhe, Itoophiyaan kenna jedhe. Garuyyuu bishaan kun kan Rabbiiti malee keessanii miti. Isinuu kan Rabbiiti aslan. Kana isiniin jechuu barbaade. Nagaan naa turaa. Rabbi keessa waaqessaatii san booda bishaan haga isinii ga'e wal qixxeessa. Itoophiyaan immoo iyyuu kenna kenna jetti. Uummata kijibaa kan bishaan malee dheebu bulan, dheebuu bulan. Nama meeqatu bishaan osoo hin dhugne bula? Wal beekna bara. Kanaaf iyyuu waan argitan post godhuu dhiistanii bishaan Rabbi isiniif baase kanatti wal qixxeessitanii waliin jiraachuudha malee bishaan safaruun faayidaa tokko isiniif hin qabu. Walii galuutu barbaachisaa jechuudha. Kana walii galuu immoo yoo anaa miti ka walii isin galchu, Rabbi waliif isin haa galchu. Kana isinin jechuu barbaade. Nagaan naa tura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.